qulqullina barnootaa mirkaneessuuf kutaa jalqabaarraa kahuu akka qabu ibsame. Hojiin baruu fi barsiisuu kun tumsaan kan hojjetan tahuu itti aantuun dura bu'aa mana barumsa Saabbiyaan lakkoofsa 2 aadde Nahimaa Mohaammad ibsan. Rakkoo qulqullina barnootaa furuu keessatti dhiphina daree furuun murteessaa tahuu dubbatan. Kanaafis dhaabbileen tola ooltotaa qindoominaanis mana barumsichaatti daree dabalataa ijaaraman kutaalee keejii kan furan tahuu kaasanii galatoonfatanii jiran. Manni barumsichaati meeshaalee barbaachisoo ta'an guutuudhaan kan fayyadamu ta'uu ibsan. Warreen manneen kun akka ijaaramu irratti hirmaatan Elnet Foundationii fi El Out Ihet Kubbaaniyaa Kaja'amu fi Dirree Dawaa Lamaata Mahabar warri ja'amu kun irratti hirmaatanii akka manni kun ijaaramee galma kana goonuu godhan. Kuni gaagaafi uummata keenyaa kan yeroo baay'ee gaafachaa turan amma keessatti deebi'ee argatee jira. Kanaafuu warreen hirmaannaa ijaarsa kutaa kanaarratti hirmaatan hundaa'u hedduu hedduu goonee isaan galatoonfanne akka mana barnootaatti. Barattoota nuti amma dura fudhachaa turre kutaa takkaaf isaan qopheessine. Barattoota keejii kana qeeballee warra amata jaha kutaa takka amata torba tahan isaan kanaaf hanga arraa barsiisaa turre. Erga manni kun ijaarame garuu nutis gama keenyaan qophii godhaa jirra. Akka barattoota kutaa amata shanii qeeballee nu bira amata lama turan jechuun keejirra ammaa booda erga manni kun ijaarame barattoonni amata lama keejirra nu bira turaniiti ergasii kutaa takkaaf qopheessina jechuudha. Manni kun eega ijaarsa eegalee booda uummata gaaffii kana haasaa tureef ahdii seenaa turre haala duree. Barattoonni kun akkaataa daree keessa seenanii itti baratan haala mijjeessina ni tolchina. Erga nuti kana goone booda biiroon barnootaa barbaachisaa hanga ammaa duraattis wanti isaan gargaarsa nu godhaa turan hedduudha. Biiroo barnootaarraas maaliif teessoo barattootaa fi xarabeezaa nuuf fidanii jiran hanga tokko. Hanga isaan bira jiru nuuf fidanii jirani. Kanaafillee baay'ee akka mana barnootaatti isaan galateeffachuun barbaada. Wanti eegalame kun wanti gara biiroo barnootaatiin eegalisarra jiru kun isaanis daddafanii gara hojiitti akka nuti jijjiirru waan isaanirraa eegamu waan ammallee nurra waan barnoota kana gara barnoota daree seenanii barachuudhaaf tahu haalli mijaa'u daddafanii yookaan nu ergan tahe gara hojiitti jijjiirraa jechuudha. Qulqullinni barnootaa kanarratti immaas kan eegamuu danda'u maali? Barsiisaa daree saniif akka jirutti yookaan biiroon barnootaa barsiisaa gahiinsa qabu akka jiidhaan leenji'e kan nu ergu yoo ta'e barattoonni san haala gaariidhaan barnoota isaan madaaluu argachuu danda'an jeetiyya. Aadde Nahimaan dabaluudhaan mooraa mana barumsichaa miidhagduu fi hawwattuu taasisuudhaafis hojiileen baay'een hojjetamaa jiraachuu ibsanii kunis galma ga'uufis qaamoleen tola ooltotaa dallaa mana barnootaa akka ijaaraniif waamicha dhiyeessan. Manni barnootaa kun akkuma agartetti magaalaa jidduurratti argama. Garuu akkuma amma isinittis mul'achuu danda'u kana shiboodhaan ijaaramee jira. Xiqqishoo bakka kanaan silaa qaamni dhimmi kun ilaallatu qaama tolooltummaatis haa ta'u gara mootummaatiinis waan kanarratti nu hirmaatani. Kun ijaaramuu dhabuudhaan bakka iyyuu babbanaadha. Waan hundaafuu saaxilba manni barnootaa kun yoo barattoota ammaan tana barsiisuudhaaf akka waan takka takka mooraa keessatti ni dhaabne yoo jennee biqiltuulee garagaraa ni biqilchina yoo kan jennu ta'ellee re'eeleenis wanni hundinuu ijoolleelleen qixa sirriitti as keessatti akka barattootaatti taphachuudhaaf xiqqishoo wanta hanqina qaba. Maaliif qoreedha karaan jiru akkuma agartan kanatti immaas. Haalli isaa mijaa'aa miti tapha ijoolleetiif danda'amee uummata keenyaas rabbiin gargaaree waan kana silaa kan nu barachan ta'ee manni barnootaa kun yeroo gabaabaa keessatti hundaa'ullee kasaffii isaan guddachaa jiru. Warra waan taloltummaa kanaa kanarratti hirmaachaa jiran uummata keenya kabiyya keessaatis haa ta'u biyya alaatiifis dhaamsinii nan dabarsu silaa mana barnootaa kana akka mooraa. Mana barnootaa kana ittiin ijaaran kabajaaniin gaafadha.
أكير رتيرمادن لينين أفيرات دائما لم يهجره بيدا لوان تيفيس أكاتا إتين برسيفة من جل كبرات وككبو برسيسان عبدي علي من برومسا سابيا لكويسا لما أديسان إله دائما قرامنا وفي نوتي أسمار برسيفي أسر عبر رسيفي نلفاق لكوسا توقو غافة دورة برسيفي برسيسيني دورة لكوسا سون تطوك آران دفتر ساتر رتي أنا بريس تطوك آران أود جوال قب سيسين جان لكوسا توقو غافة تطوك آران رتي وغان دفتر أجوان ما هير ديگر رتي كسي برسي ويا غنان برو توقو كوم برسو دن دايتو يو برسان داي راتو دفتر أفرموتي سايسي هلغة دفتر واشان مول جاسي كمان خنا يو برثان دو برسان براي وفار داتين دو كلن جاك فلاتان يقول فلات أسمار راي برو نخان كو كلا ديم غبران لكو كلا سيئة أبدان كو كلا وار أكاد ما جنر راو يو كو كلا سيئة تيمالي أما تيفن لان كي جي ريو تيمالي مون توي أس كي جي خنا يو كاراك أباني وان تبر باتشيسو ميشالي برو في برسي سوتيس دي غرساس هون دي يو بوتاني كو كلا برو تا نيف يرو بابا كاتتو كيجي تقرر راه البرتان إلى ما قطع قرر لما يديم يجو لو أصير راه كل كلها أما تقرر لما قدر راه لو في غبرة إنك في الدنيا تي أما ت